Walaloo Eebbisee Addunyaatiif. Obsuma didee garaanii, obsuma didee garaanii, duuti kee na bobeesse akkuma muka qoraanii, baddee taftee eebboo koo malli maali? Keessi koo madaa'e akka adaamii qoreen buttee, ammatti eessa jirtaa eebboo koo maal ta'a baddee naaf dhuftee? Taa'ee taa'ee yaada waa'ee kee inuman yaada, herreegni isaas naa dhufuu dide, guyyaan na hin dhi'u, halkan naaf hin bari'u, dadhabee furmaata isaa eebboo koo akkam siif ta'u? Obsi obsiin namaa yoom garaa na ga'ee, anoo yaada keen qaatarraa ta'e, kan akkasii isin haa oolchu yaa jamaa, jajjabaadhuun namaas yoom na jabeessee, anaanoo du'a keetu garaa koo na bobeesse. Duubni koo fayyaa fakkaatus namni naa hin beeku, keessi koo gubate ibidda bishaan hin dhaamsineen, mudhii koo hidhadhee obsuuf yaaleen ture. Anoo yaada keen dadhabe, turee turee natti ka'a akka madaa kulkulee, ormi waa'ee kee kaleessaaf dheengadda beeka, ani garuu ganama si argeen ganama si biraa ba'een guyyaa ga'ee si dhabe. Isatu bulee ka'ee yaada koo jeeqa. Osoon amma adeeme adeemee argaa laata daarii lafaa, argadhaa laata daarii lafaa. Silaa ati naaf hin galtu, anis si hin argu. Obsee garaa koo kutadhee jiraachuu qofa falli. Rabbi guddaan anaaf obsa obsa akka biddeenii, siif immoo iddoo boqonnaa bara baraa siif haa kennu jechaa eebboo koo iddoo boqonnaa gaarii barsiisaa Gammachiis Dhugumaa abbaa warraa keerraa. Walaloo Eebbisee Addunyaatiif. Obsuma didee garaanii, obsuma didee.